Wal kabajnaa, wal haa kabajnu. Naamusa eeguun naamusa eeguun barbaachisaadha. Dhaamsa namni waa dhaamatu, namni waa himatu tokko lolaan himachuun gaariidha. Namni gaafa lolan nama hin dhagahu. Naamusa tollee akkuma kaleessa maqaa keenya maqaa gaarii nu beeka mootummaan biyya kanaa. Kanaaf jeequmsa keessa akka nu galchine dargaggoon keenya miira keessan to'achuu danda'a. Akkas ta'u malee waan feenu galma ga'uu hin dandeenye. Kanaaf akka kaleessatti hin deemne. Boo'aa, aaraa, lolaa hin deemne. Akkaataa itti deemnu lafa kaayanna. Lafa kaannee irratti walii galla. Irratti walii gallee ammoo hojiirra hojjenna. Kanaaf wal haa dhageenyu. Miira keenya haa to'annu. Gama tokko deebi'a. Manguddoon Maanguddoon keenya kan Booranaa, kan Harargee, Arsiin akkuma kaleessa akkuma aadaa Oromoo gara afoo kana koottaati. Gadda gootichaatiif waan jettan yoo qabaattan hawaasa Oromootiin jedha. Achi booda ammoo haga humni keessan danda'een nu wajjin ooltanii. Kanaaf abbaa gara fuulduratti manguddoon keenya gamas irraa argaa jira, asii argaa jira, manguddoon asiitti argaa jira, gara fuulduraa as ka'a. Abbaa Guyyoo. Abbaa Guyyoo gara nama duubaa, Sheekh Abdulqaadir as duubaa. Haqqisa irratti hadiima irratti isin dhageenyu Rabbi ammaantu waliin jennee Rabbuma kadhanna. Kun akkasi. Hacaaluu Hundeessaa beekama nama hin qabne beektanii gubbaa gubbaan jijjiiranii malee hayoo sila marii namaatiin taate yookaan gartee Oromoo yookaan nama gasii bitamuu hin dandeenyu hadhamni beektanii namni ammoo waan gara iskiira yoo garaa qabate barbaachisaa rabbi sanaan tolchu rakkoo deemu beekaa namni diinii kaayita beekarraa geessillee hin jira marroo jira rifeensa amma hin jira marroo itti waan isan beektan marroo itti gartee jireenyi warraati gartee jireenyi warraati as deemanii deemanii waan deemanii mana fudhatanii fudhatanii bifuma saasati nu keessa deebi'anii mootummaa nu kolfachaa jiru kan waan sun dabarsaa jiru irratti kan beekan tu jira. Sinillee beeknee buleeyyan keenya lafti dhiibnee wanni qabsoo qabsoon biyya tokkoon hin xumuramtu itti du'anii galma galchi barbaachisti hiriira kana yoo waan karaa Nama irratti osoo hin taane amma biyya tokko xiyyeeffannee wal karaa gubbaa Kottu kottu isaa kottu. Kottu. yoo jenne